Inshallah. Jechuun faafiidha kun. Walitti. Hamzaan natti heerumtaa jedhiin. Ofii keetii gaafa jirtu moo waraanaa gaafa jirtu? Natti mudanii bareedu. Koomiti akkas jettu dhugaarra immoo. Waan hundaa koominti akkas jettu barraa'ee jala taa'e. Hamzaa natti heerumii jedhiinii naan jetti. Ofiif moo anaafii jedhee anaaf gaafadhuu jetti. Dafii deemii mana isaa barreessiif. Hamzaan dubartii bareedduun jaalataa. Rakkoo hin qabu. Inni ደስ afaan mana kiyyaa jaalatamaa ta'ee yoo dubartiin tokko jaalattu haraam irratti hin dalagin malee akka jaalalaatiin akka shari'aatiin dandeettii qabaateen bulchinaan ahlan. So welcome. Bara atii tana. Bara atiitu sammuu qaba. Tanaafin si fadha. Sun fadhan jedhan jettu jettee kan arginu sun kanaafuu haraam wal irratti hin dalagin abbaan manaa keessa waddaa jinaa taanaan bakka. ደስ Bakka bakki tun siif haa jettu. Bakki tun siif haa jettu bakka. Abbaa manaa kooti mooyi. Ay, ana na hinaafuu hin qabdan. Abbaan Hamzaa fedha ana na hinaafuu hin qabdan. Tasmaammaatanii jiraachuu qabdan jechuudha. Tasmaamatan ni jiraanna. Kijibduu. Yoo hiriira jala galtee waarroo sirra fudhachaa fikirii kan dhiyaarsaa jiraatan sirra barachaa qaalii jechuudha akkasii jiraachuu qabdiyyuu bakka I know. Tasmaammaan Hamzaa koo jirtaa. Sin argu as jalaan shurrubbee. Achumaan deemi barreesse asirra dha'e. Ciao. Ciao Hamza. Deemi game taphadhu. Ciao bakka anuu silaa geemii dhiisee akkanumas silaalee baay'ee dasodha maama godha bakka. Inta rakkoo hin qabu. Hin jiraani abshir. Booda walitti deebina. Bakka messenger sii dawwala bakka baa. Bye. Waayee haadha faatee jedha tokko. Hamza bakka haadha faatee itti maqaa barreessi. Qoy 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 hin deemini. Faafi. Hamza. Ni rifadhe wallahi. Maali Hamza? Dubbii oolee qoy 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 jedhee ni galche. Hamza dhaqi. Haadha maadhaan akkana jedheen. Yoo dhufee Kaayiroo dubartii duriyyeen Kaayiroo sun natti taphattii jennaan ani osoo hin jiru moo naan jettu. Maal qabdaa waan ishee Anuutti siin dhiyeessu. Anuutti siin dhiyeessu maal goota isaan bira? Rakkoo. Saniif Intala baadiyyaa yeroo nama wajjin na agarsi nama wajjin na agarsi. Sorry. Akka Kaayiroo dhuftee akka Deemtee oolu. Deemtee oolu. Homaa yaadin ati kotta malee. Kaayiroo sana intala baadiyyaa gaafadhaa qoy obbo. Isheen dhugaa jirtu intala baadiyyaa Kaayiroo deemuu eedaa keessa akkam ilaalcha ati qabdu ta'a. Kaayiroo maal goote bakka Kaayiroo deemte deemtee Garuu an siin gorsu. Amman dubbatu Hamzaa faatu jira. Ani Kaayiroon biyya keessa kana fakkaatti dhugaa rabbi. Indaqii yoo rabbi siime qiyaamaan yoo addunyaa hundi jiraattee Kaayiroon jiraan indaqee qiyaamuma san fudhadhu malee. Achi kee taa'uu miti bara. Tashaggaruuf. Yeroo xiqqaa malee tashaggaran. Warri Kaayiroo dhaqee hundinuu bishaan firaa'uunaa san dhugaa. Subhanallah bishaan na jibbisiiste wallaahi. Kinoola dhugaan isaanii. Wantaadha namni Kaayiroo dhaqee. Silaa soorkuu deemti malee. Warri Kaayiroodhaa. Dhageeffadhu mee warruma Kaayiroo kana laali. Ajandaan tokko yoo uumame warruma Kaayiroo irraa gad uumame. Maaliif bishaan firaa'uunaa dhuganii hundi isaanii jalloodha. Tokkoon isaanii gajalaan hin jiru Kaayiroo dhaqe. Garuu bar jallatamaan dhufa intala baadiyyaa. Kama rabbi jallisee dhufa. Dachee. No. Akka waan wanni ni jiraami. Wanni najisni takka walitti qabamtee achi dheeyte takka gartee keessattuu karaa Hamzaan faan jiran san. Bakka Hamzaan duraanuu Islaan hin jiru jedhe. Ayi Hamza. Karaa Hamzaan faan jiran san. Ilillee abbaa nama adda addaa irraa. Qaxeessi baasee ani fiqireen jira baadiyyaa. Kaayilii nama afur. Kaayilii afur. Duubaan nama biraachi nama kanaaf. Gattana. Gaansi ilillee abbaa ta'e. One more guy. Gaarii isin jaladha. Thank you. ሀሳቤን ቀይራለሁ። Inni Kaayiroo Itoophiyaa dhagorra wayya Kaayiroo. Wallaahi yoo jijjiirte na ja'a. Double dha guys lama. Barreessitiin ture comment kan kee jala barfaa fi nagarreessi amalee ati. An Kaayiroo dhufuu siin gorsuu. Almakrib. Abbaateen Kaayiroo keessa taa'uun jaaladhu suma bahamu karaa tashaaggaruu saniif yoo ta'e malee. Anuu guyyaa tokko Kaayiroo ni dhaqa jee murteesseetiin gaafa takka ni dhaqa Kaayiroo jee yaadee gaafa Kaayiroo argu baadiyyuma teenya ta biyya teenya irra wayyaa ta'e dhugaa rabbi. Deemtee argite moo? Viidiyoo gisee namni laayifate. Akka mana keessa barreeffatanii ta'an kanaa miti. Haalli lafti isaanii hedduu boqotte. Subhaana. Namni as dhufuu barbaadu tokko cal ja'ii naan jaan. Calliseetiin jira. Kaafii waliin wal qabadhaa kottaa bakka isin lamaan. ሸፋካ qabda warra Kaayiroo kun ምንድን ነው? ወይዬ Nama amaanaa naaf iddee dhuftuu jira. Gaafa dhufte natti himi. Ati maal na jalaa Ani kun kan baadiyyaan deemini qirbish naan jette. Hin deemin. Ani sama koo jijjiiradhe. Galatiya. Anuu kotta siin hin jiru hin jee bari yoo ka dhuftu. Yoo dheeydellee gandaa wanni ifaan jiran kanan dhaqeen. Gandi gandumaa gandi biraan jiru abiibtii dhufnaan asumaaf. Tana dhugaa ofitti himi. Okay, sultaan kiyya. Yeroo gaarii. Yoo dheeydellee gandaa uzaan faan jiru sana irra dhaabbatin. Halaala fincaan. Halaala. Maal jechuun? Naatu si qajeelche bakka dhaqan. Bakka biraa Hanganda Hamza gaafan ganda keessan harku bari wannuma yaadadde bakka isaadha yaadadde. Hamzaan ga'amma laali Kaayiroon naan jedhe lafni kun wanni muraayyaa girgiddaan muraayyaa waan inni naan jechaa ture. Rabbi hin dhageessisu. Manni isaanii hangi live seenanii ni bareeda tiyya dhageeffadhu. Hangi live seenanii ni bareeda. Light waan adda addaa godhanii ni bareechanii. Gizee ammoo ala isaanii ilaaltee dhugaa rabbii ganda Hamzaa faa yaadadde ammaan tana yoo dhugaa dubbachuudhaaf. Gandumaa Hamzaa faatu irra wayyaa ta'e. Gandumaa Hamzaa faatu irra wayyaa ta'e. Oromoon Masritti ganduma takka qabdi laman qabdu intala baadiyyaa. No jechuun ni jira ganda ganda ni jira. Maamni koo. Takkuma qabdi. Nagaa postaan kee. Subhanallah. Subhanallah. Ee maali?